والبوطني والمليجة التنيمين والكسبة والتنية الكول الكسبة والتنية جرا دكتور حرم مربين الموشن سيدي كنيرا يقول لك أنا جرا شو برباد مو جرا شو برباد يا كلا جرا كنا راني بو أكيد دكتور يقول لك أنا قد جراني رد جراني جراتو مو جراتن هن جراتو أتى والفودن حتى كان ربي يقول لي شن فودت كنّي برنامني الموت كو يا رب بنا كنّي جري هو لا كم ما جارتي وانتي مرة ثانية صبرية ماشي برنامني هو لا مسجد كنّي دبي كنّي سانكا كنّي يا رب الموت كو ناكن الموت ده بيجري ربي كذا تاجرو ربي الموت شن بكتي كنّي بيتو كورا برا تيافر قدي فتاني حتى عنغاني كاني akkasitti gadi ba'anii akkana gooteetti goojjoo marqaatiin na tume akkasna godhe ani kabbalim gara kootiin fuudhaan doktorasti dhiifama naa godhin sammuun na dhiiraan dhageesse kaleessas dubbataan ture bakka ta'etti hin argine har'a sanumaan dubbadha araaramanii dhageessa xiiqii dhiisanii ijoollee kana kaleessa doktor gaafa manni koo gubatu yaadatta gaafa dimaslaalii biddee dhuftu mana lammaffaa san maaliran ture quba qabdamiti taa'ee kadhaa jaraarra ture birrii viizaa sana dhaggeeffadhu doktor dhageesse birrii viizaa sana jaraa kadhachuutti gubatu geemii taphachiisaa turte osoo leechoo dabretu mana ta'e gubate soba geema xumureen siifaniin gastiina galfadhee taa'aara manni gubate na jala eshi gidduu sana wallaahi billaahi imma amaaniif imma haadha shaneef abbaa shanee kanaafiyyi kaanaadaa kunoo yaadatti jirtidha kaanaadaa birrii funaanaa turre na yaadadha maarqosfaa birrii walitti qabee waliin qabamee minaamin waadanuu jira ummannis agalatoomu ishii jedhee birrii kenni amma ummata kanas gaabbisiisuuf deemu ijoolleen kun kanaaf gaafa sana namni nama caalanii wayiin caalanii jenna miti kan namni waan qaburraa waan guduunfate irraa kennaa ture doktor ijoollee kanaaf nuyyuu gatii amma kana kafalle jarri immoo haadhaaf abbaadha waan ijoolleen kun taatu hin beekamu si galee ammas ciniin nadhaati bucuu si nafe ijoollee kana achi baafadha siifan qiyaamaan gadi bu'ee jinniin gadi bu'ee dhugaa jirtu sitti makonoo doktorasnee sitti guutu ati kayroorraa yoo amaanni jiraatin qoy nan dubbadha dhiifama yana jala awwaaluu jirtan hin dhugaa kiyyana jala wallaahi rabbina awwaalu wala fi wala amaa lakkii warabbal kaabaa amaanii nageeffadhu siifan amaanii siifan kilmaa tokko arranni koo hidhamu amaanii fedhamini wanti jedhu hin jiru haasa'e geeffatee inni bu'ee miti mucattiin nama kabaji mucattii usi dhaggeessisu na dhaggeeffatu usi dura usi Why don't you put that up on target if they're down? Why guess it? I guess I will carry out in the film. Has got by the given on a police again. I give a doctor. Why put you a man, Sifani Lala? A man, Sifani Lala, whatever the food at Anani. You're also good day on the animal. And I had a go to Ibarra. I guess good day, Sati. Muchan could more hard Shanekuni, don't let a ticket of a thing at Javalte. You don't let it easy. Is there a binac in the doctor? Mana hidhaatti deebitee isa siin ifatamaa anura kee ifatamee doktor mucaan argee tokkotti dhaqee ilaalee ifatamee haga dhaqee gaabbee dhaqee ilaaleeni amaaniin jaalachaa'inis gatii guddaa kafalan ijoollee kanaaf jedhu dura abbummaan amaan ijoollee kanaaf kafale guddaadha haadhummaan siifan silaa waayinaadhaan dubbatamu waayinaadhaa gonkumaa hin madaalamu amaanii walitti madaalu kan siifan erga dhagaaniin jedhe waa tokko weessitti magaalaa doktor siifan ijoollee kana fudhattee gara Kaanaadaa deemtu hin jiru biyya Ijipti keessatti jala muriiti tokko qabadhu amaanis immoo biyya Ijiptitti deebi'ee abuutu waan dubbadhen deema biyya Ijiptitti deebi'ee abadan wallaahi guyyaa lama hin jiraatu karchallee gala waan argine beenna kanaan dura eessaan isa galu eessaan amaan biyya Ijiptitti deebi'uu hin danda'u amma ashaaraan irraa ka'utti baaftuun jiru maa inni ijoollee kana dhamaasuu dhiisanii ijoollee kana of qabanii amaanis yoo fuudhe yaa siifu dhaggeeffadha yoo fuudhe dantaa isaati jedhiiti ciniinnattee adda geesse ijoollee keetiif ijoolleen kee kun ijoollee qalbii miti ijoollee namni bakkeetti hawwudha erga haadhummaadhaan gatii kanatti kafalte ijoolleen kee kun gara Kaanaadaatti achi baanu babaaleen babooleem birrii kaa ispoonsaraa sana yoo jala jiraatte Abdul ummata Oromoo irratti sitti kenne kunoo Dr. Asliin ni jira
سيفانيتي زين كنمو أمانتي زين كنمو يولين كون إمباني والله بالله تالله سيرانيس سر أمة راتس إسنين دابت ديتنا مالك ديكم مالك أمة نورمو اسمه سرا كندا لسيبنا يستم يولين اتناباتو يو أباني فاتو قلتيكي ولي كباني بقولن بسو بربادن يولين اتناباتو برين سيفانيتي كنمو هنجرو برين سن مرملة تمالي برين أمانتي كنمو هنجرو كان يولين دائمانيتي أسرع جيتشي لغاتو اللو أنا تو No, ijoolleen birrii amma rakkoo jiru maal beekamu be lola jaraa argineemi ijoolleen kun ijoollee Oromootimi hawaasa kana bira dhaabateemi digalee miti hawaasa kana bira dhaabateemi faayiliin amaan irra jira ijoolleen as jirti birrii hin kennan ijoolleen birrii hin kennitu yeroo lama gaafatamee bar birrii ka ijoolletti amaan irratti fuullee waa irraa qabu jedhe fakkeenyaaf gisee isaan wal lolan amma akkamitti mee warri waa'ee ispoonsaraa kana keessa beekan ijoollee Oromoo tana haadhaaf abbaa irratti wal dhaban kana akkamitti as keessaa baafna dhageettan dubbiin kana waan dhageettan kana ijoollee tana akkamitti as keessaa baafanne ispoonsara okeen gad deebi'e faayila kana akkamitti addaan baasanii achi baasuu hin danda'ama waan kana irratti nu gargaara yoo waan bitan san illee ammuhaami moo maal jedhe yoo ijoolleen bahu ijoollee kana hiree jaraan gumnu gatii barbaachisu ummanni amma seegatani nugatitti kaballee nagan nugati ta'e waa ijoolleetti yaadan lakkii xiiqii waliin qabnee jirra as gorrachi godha yoo jedhame haga mootummaan ijoollee kana harkaa fudhachuu godha nagaa Mubeen illee naarraabsa asitti dhugaa kiyya dubbachuu. Ayyee. dhimmichi na laalsiifu akkami nuti karaa kamiin lallabeeyta dhimmi akkuma billoo asitti bitan dhimma keeti miti nu kaanu nu yaachisaa jiru dhimma amaanillee miti isin lamaan feetan araarama feetanin araaramina dantaa keessani ilma sabiyyii maleekaa waan beeyne zambii hin qabne isin lamaan jiddutti dararamaa jirtuu kana nu yaachisanu sigalee ati miidhamte amaan miidhe siifun miidhee keessa jiru nuti ilmaan keessan kana erga inni biyya gale deebuu erga hin barbaanne ati erga keeniyaa deemuu hin barbaanne fedhu haa fuudhuu fedhu haa dhiisu ijoollee tun ati haadha ijoolleeti dhimmi ijoollee kee kanaaf dhimmi kee kun akkam ta'uu qabaadha malee dhugallee yoo qabaatte dhugaa qabda masin jedhama inni biyya jira akka inni jedhu mana haadha isaa jira sitositti ilmaan wajjin rakkataa jira jechuudha dhugaa qabda sitti balleessee siin jenne porfaayilii si kayanna giddeellashim aizosh ayaacharaan dhiqishisu Asli laal Keeniyaa dhimma jettan kana siigalee akkuma sittime abbaan ijoollee kiyyaa Keeniyaa deemne jedhee dhimmi inni naan mari'ate tokko hin jiru. Dhugaa jirtu isaanii jennaan ganaa haasaa keessa lallaaq ganaa ka isin kiyya haammatee ciisee hin beene nama guyyaa tokko ilmoo kiyya naan nyaachifne jedhee isinii himuu jira akka maalii naa dubbattanire innuu ragaa isinii bahe walumaa galattu sagalee kana dhaggeeffadha. No, sagalee amma bara fiigu dhaggeeffadhu fiigu na dhagahi mi'uusi godhee dhagahi nuti amma barka barbaa eshi ati miidhamte ummanillee argaara nullee hin argina eshi ati dubartiin miidhamtuudha dhugaadha ilmaan shankaratti baatte dhugaadha egereen ilmaan keetii kun maali ummanni kun yoo irratti si maratee furmaata si kenne wayyuu jaarsaaf jaartii waan baay'ee waliin jiraa dhooranii ilmaan walirraan cabsitu walin ajjeeftu jaarsi jaartirratti fuudhu waltumu walloluun siif amaanin haarawa bahe akkasii shee awwal mo'eenuni kun ka maqaaf maddin jiru dubbii kana jalqabarraa keessa beeytanii shee awwali manama biraati mo ka shee awwali fakkaatu shee awwali miti shee awwali mo'eenu ka maddin jiru kun shee awwali miti sorry Iskerbii tokko ka haadha kiyyaa hin binne zarii isaatii bitee ergeef si galee haadha isaati. Maallaqa uummaati yaa uffata ittiin bituuf dhabe amaan kiyya jedheen an maallaqa maatii kiyyaa ittiin bituun qabu garuu ati biyya ormaa waggaa dheeraa teessee galte waan ta'eef si galee maatiin kan kee fuula hin taaneen sillaaliniiti jedhee abbaa isaatii uffata birrii ittiin bitu dhabee jechuun uffata isaa keessaa uffata haaraa suuf haaraa jedhee uummaa isaatii ammootu waan silaa barbaachisu si galee biteefi
haadha kan kee gammachiisi abbaa kan kee gammachiisi garuu hin turiniiti yoo hagam turte ji'a tokko caala hin turin jedhee ulaagaalee isaa hunda guute haga inni irpoortii irraa bu'ee halkanii guyyaa waliin dhaabbadhee cinqamee eessa geesse as geesse jedhee maatii isaatiin biraan gaheen akka inni waan afaan hin beekne akka waan inni daa'ima ta'etti jechuudha. Filaaworii fi iskiriimii asirraa naa kenna kar tokkoon qoonqoo ilmaan kiyyaa cufa kar tokkoon qoonqoo isaan cufaa bara. Sigale kun hundi maaliif aarsaa namni ilmoo ofiitii kaffalu ilmaan kiyyaan hin kaffala bakka abbaa ilmaan kiyyaa hagam tokko yoo namiidha iyyuu ani ilmaan kiyyaa jecha aarsaa kafaluu qaba jedheetiin aarsaa kana hunda kafale garuu inni hadha adaduma jireenyi itti tolaa itti aanjeffatamaa haala mijeeffataa lakkaa inni duraanuu pilaanii baaseeti kan inni asii galu. Sigale adada haala jijjiirrachaa waan hunda mijeeffataa deemuun kana naan jette ana ofiifuu ka jireenyi an ofii kootiifuu jireenyi mataa na banee jiruun ilmaaniitii fi jiruun kiyyaaf jiruun isaa ka mataa na banee kiraa manaa ilmaanii yaada ka barumsaan yaada qoonqoo isaanii yaada qoonqoo kiyyan yaada sigalee duraan isa baasuudhaafan halkanii guyyaa UN dhaabbadha. Tokkoon siifu ati kana naan jette akka waan daa'ima ta'etti siifu ati kana naan jette ati kana naan jette naan jedhee booda macarrashaarratti aniifati gonkumaayyuu walii hin taanu abadan. Amaanni dhufee jireenya na wajjin hin jiraata jettee hin yaadini gaafa inni naan jedhu wallahi laazim an soba na fakkaate san darbee na duuba makiinaa sana ani osoo isaa wajjin rakkadhu osoo maallaqa akkaawuntii isaa irratti galchuufi na duuba makiinaa sana gurguraa naa erga san darbeetu warra ispoonsaraatiin bilbilee ispoonsar san kaansil godhaati ana gahee kiyya naa kennaa naan jedhe amaan ati sila dhugaadhaan waan kana haasofteenna haasa'ee jira dubbadhee jira. Barbaadu ani osoo xiyyaarri Ameerikaa irraa dhufee barri mana kiyyaa kana bira dhaabbate hin deemu naan jedhe. Kee haafu ilmaan keetiifoo maal yaadda waadaan aniifati ittiin walii gallee biyya galte kanaa miti namni waadaa ofii deeggaru hin jiru naan jedhe hasaaba jijjiiree jira. Yoo aniif ilmaan kee wennaan yoo jiruun sittadhaa biyya qabdaa biyya keetti deebii kanaan jedhe. Sigale kana hundayyuu soba na fakkaata bakka firaanki mana fakkaata sigale. Hadda ammootu ana cinaachi kiyya gaafa na cabee ilmaanii fi isaaf jecha cabee cinaachi na cabee gaafa ani kara hundaanuu abdii kutu bultii biraa jaarrate. Ambar cinaacha gadiin ittiin bahee hojjetadhee ilmaan kiyya gurshuun qabu bar namni bar sa'a maana daduma miidiyaa kanarraa taa'ee boobar hin maraatte mucattiin naan jedhu bar an hin maraanne bar an maraattu miti bar an jiru ilmaan kiyyaatu nama.